Maalirra jirta? Jajjabaataa jirta? Fayyaadha? Osoo akka abbaa kooti, abbaan koo barumsa hin baranne, beekumsa hin qabu, garuu yaada inni guyyaa amma guyyaa irratti naaf qabu keessa baay'ee baay'ee tokko sababni abbaan koo jiraatuuf dhuguma jireenyi koo jedhee yaada, dhugaa Waaqa. Maaliif, abbaan koo na jajjabeessa, na gorsa, siif jira, mana lubbuudhaan jiraadhutti manallee bitattee hin jiraattaa naan jedhe. Naan jedha, yeroo baay'ee na gorsa. Haadhi koo yeroo sana jirtaa, nagaadha, maalidhaan jettu, sim jettee teechachi sim sim san kana illee hin jettu. Osoo abbaan koo dubartii ta'ee isa biratti osoo hin gateen naa guddisa. Sababa qoshaasha daa'ima udaa udaa mucaa kootiin naa miicceera sila ta'eef, abbaan kiyya dhiiga kiyya sila naa miicceef jechuudha, akka dubartiitti jechuudha abbaan ofii. Kanaafuu baay'ee baay'ee rakkadha. Waaqi haadha dhuguma haadhi koo eessa jedhee kan yeroon buufaa jira. Haadhi koo ishii kami? Kan namaa laalee laalee, haati koo ishii kami? Eenyu eenyuttan boqonnaa fudhadha jedhe kan yeroon buufaa jira. Yeroon bu'u nan bu'a, bakka yeroo baay'ee aara galfiin nama barbaachisa. Kanaafuu akka kan kooti baay'ee baay'ee rakkadha, dhugaa. Lafa namaan dhaqeettu yaada koo itti himadhu tokkoffaa, ijoolleen baay'ee TikTok irra iyyanii bu'an. Osoo iyyee of keessaa baaseen jedha, bakka iyyee of keessaa baasuun jedha. Bakka yaada kana baay'een dhiphadha. Kanaaf milkaa'inni hin qabu kana kun keessa koo jira. Nan dhiphadha, saachii bakka rimni nan qabu, nan qaashaa bulaa, akkasumaan bakka nan qaashaa bulaa sin jedhe. Waaqa, iddoo ana rafuu fi ganama iddootti of argu kan biraa kun kana fa'aa jira. Baay'ee rakkoodha. Mee waan natti himtan yoo jiraattanii, mee waan na gorsa yoo jiraattanii, maal akkan ta'u hin beeku. Kana kana sin jedha, Hawwi. Maal irratti na aarsita beektaa? Nama mana keessaa dumbulloo sitti hin laanne tooti deessee ciiftu, kan rakkattee jirtu, farankaa sitti hin laanneef silkii dawwalte duukaa haasa'uu keetu na aarsa laa. Sii galee? Tokko isa kana. Lama immoo ati biyya Arabaa waan turtee fi ilmi kee akka ijoollee rakkoo kee wajjin haasoftu. Eshi, akkamittiin wal bartan gurbichaa wajjin? Eessatti wal bartanii? Gurbaa sana wajjin waldaan deeman ture, karaa irratti wal barre. Mana amantaa naannoo tokko jechuudha. Ee, mana amantaan keenya. Inni amantaa miti, yeroo sana amantaan qabu. Amantaan qabachuun maal jechuudha? Amantiin isaa Ortodoksiidha natti fakkaata. Eshi, amantiin keessan tokko miti, garuu karaa irratti wal beektu, safaratti wal beektu. Ee, safara irratti wal beekna. Innaa achi booddee guyyaa tokko wal barree, bilbila wal jijjiirree, guyyaa tokko haasofnee. Achi booda animmoo maatii bukkeen ta'an ture. Eshi, naannooma keessanii jechuudha. Maatii isaa, haadha isaa, abbaa isaa beektate naannootti. Innoo Namicha kana. baadiyyaadha, warri isaanii baadiyyaadha jechuun kan keenya magaalaadha kan. Eshi. Innaa achi Tap tap godhaa wuddoochee, 10,000 gashaa. 10,000 gashaa, tap tapii 10,000 gashaa. Ji'a 3 haasofnee. Eshi. Achi haasofnee manaatii immoo maatiin maazarii wajjin baay'ee waliin galu beektaa. Ati? Arraba isaan baay'ee na aarsu, arrabni isaanii tokko akka malee na aarsa, jecha isaan naan jedhan tokko. Maal siin jedhu isaan, fakkeenyaaf maatiin kee? Yeroo si arrabsan shaarmaxaa wayiidha siin jette haadhi kee. Haadha keetti akkas jedhee si arrabsa, shaarmuxaa de? Ee, haadhi koo akkasumatti na arrabsiti yeroo baay'ee. Maal taate, haadhi kee fayyaa hin qabdu? Innaa ani achi booda aaree, guyyaa tokko hojii wayii deemee kan galaa jira, achi booda aaree, achi booda aareen bakka mucaa kana wajjin immoo ji'a 3 erga wal baree, sitti hime, ji'a 3 siin jedhee rakka erga wal barre. Eshi. Innaa bakka haati koo obboleessa koo wajjin ibsaa irraa kun ani hojjedhee ibsaa maabiraatiin naaf ni galcheera, waan hundayyuu hojjedheef jechuudha. Biyya Arabaa turte? Biyya Arabaa turte? Ee, gara biraarran ture, waggaa 3n hojjedhe. Eshi. Waggaa 3 hojjedhee, achi booda mana ijaaree, bishaan galchee, ibsaa galchee, hunda xumuree gaafan galu namni riippoortiitti na fuudhu dhabame. Rakkachaan ture, dhugaa Waaqa, baay'ee rakkachaan ture. Namni illee eessa jirta jedhee yeroo sanatti namni na barbaade hin jiru. Akkasumaan namni amma askootti taaksii wayii tokkoon ijoolleen intalli tokko nu geessitee gale. Gaafan galu bakka abbaan koo jira, abbaan koo immoo Na ofitti na qabee abbaa makoon jaalladha. Akkana guddisatti kanan laalu abbaa makooti kaan. Nama biraan laalu. Innaati galee akkuma galee mucaa kanas baay'ee walii dafnee barree garuu Koofii koofii danfifachaa jira si duukuman jira heerfoonii kaawwadhe nuti godhe si dhaggeeffachaa jira si duukaan jira naasa hin dhaabiin ishee. Tap tap godhaa wuddoochee 15,000 gashaa tap tapii copy linkii 500 naa gashaa copy linkii 500 tap tapii 15,000 tap tap godhaa wuddoochee itti fufi lubbu. Innaa jechuun mucaa isa kanas kaa osoon biyya arabaa as ergan biyya arabaati galeen baree biyya arabaati ergan galeen baree duraan hin beeku. Achi booda maatiin koo hunda godheef siin jedheera waan ta'eef mana xumuru mana ijaaree fi bishaan ibsaa gasheefira. Gaafan galutti birrii harkaan qabu waan jechuudha kanan hojjedhe san isaanumaafan fixe harka duwwaadha. Waan ittiin sochoomna mina hin qabu hin jettu. Achi booddee bakka baay'ee rakkadhe yeroo sanaa fi achi booda waldaas nan barumsa waldaa immoo barachaa hin jira. Atumaan baradhu maazariin keenya ani baay'ee nan guddisne haadhi koo jechuun abbaa kootu irra caala na guddise. Achi booddee bakka mucaa kanaaf wal baree ji'a saditti jecha haati kun arrabsituun kaasee obbolaan koollee sin beennu ati mucaa keenya miti obboleettii keenya miti jedhanii ennaan aaree jireenya isaan namaa namni kun na jaallata ta'e nan jaallatu ta'e hin beeku nama kana bira callisee deema. Aariirraan kan ka'e jechuun gorsa dhabuurraan kan ka'e fira biraa nama dhabuurraan kan ka'e bakka nama kana wajjin inni nan deeme bakka namicha kana bira. Achi booda namichi kun immoo mucaan tokko jira ጓደኛ koo tokkodha miizee naa ta'e nu kadhadhu waaqayyoon jedhee inni nu kadhatee karoma irratti nu kadhatee galle bakka isa faana waggaa sadiin ture. Waggaa sadiin ture achi booddee akka tasaa mucaan asirratti argitu kun intinaa jedhee garaatti naafe jedhe. Achumaan isaa bakka isa baattadhee jechuun hojii osuman hojjedhu jechuun hojii nan hojjedha osuman hojii hojjedhu naaminii bakka faabrikaa naamni faabrikaa wayii mana wiigii tokko waggaa sadiin hojjedhe jechuudha waggaa sadiin hojjedhe. Waggaa sadii jechuun birriin qabu sababii ta'eef maatiin immoo sin barbaannu ati mucaa kee miti jedhanii na ari'e waan ta'eef eessatti hin galaree sababiin isaa hojjechuu waan hin qabuufan hojjedhe. Kanaaf hojii osuman hojjedhu osuman hojjedhu amma ji'a sagalii fi guyyaa amma mucaan ji'a sagalii fi guyyaa 14 hojjedhe laa. Ji'a sagalii fi guyyaa 14 walitti aansee hojjedhe. Achi booddee akka har'aa hojii oolee akka boruu kana mucaa koo da'ee mucaa koo da'eennaan namni hiriyaan qabu namni intinaa jedhu hin jiru namni na jajjabeessu hin jiru namni koottu gara kanatti boqodhu namni nama hin jedhu hin jiru baay'ee rakkoodha jechuun yeroo kophaa taatu baay'ee waan baay'ee sitti dhaga'ama jireenya keetti. Namni yoo qabaatte malee sa'aatii kanatti sin jaallatu. Innaa baay'ee rakkoodha jechuun namni nama nu hubatu sa'aatii ammaa kanatti illee achi gaafa mucaa koo da'ee jedhu mana mana kootti hin galle mana maazariitti hin galle dirqama waan natti ta'eefi maal gochuun qabare. Achitti dirqama waan natti ta'eef isaan bukkeetti galee isaan bukkeetti gaafa hin galu bakka achiis immoo naan taane abbaan koo baay'ee dhugaa waaqa abbaa koo kana yeroo baay'ee jajjabina isaatiin na as ga'a malee jajjabina abbaa koo naa qabu irraan kan ka'e as ga'a. Innaa inni na jajjabeessa na gorsaa yoon dogoggore natti himaa. Akka abbaa kootti haadhaaf abbaa ta'e na guddise natti fakkaata. Haadhas koos abbaan koos isa natti fakkaata yeroo baay'ee. Innaa kanaan osoo jirruu bakka guyyaatu mucaa koo guyyaa torba guyyaa 15 hin bulee haadha koo bira guyyaa 15 bulee natti toluu didee naan guyyaa 15 bulee mana koo deemee bakka mucaa ji'a lamaa gatee manatti gatee hojii jalqabe bakka jechuun birrii harkaan qabu abbaan manaa koo hin hojjeta birrii hojjetu sana naan kennu jechuun ittiin waan tokko akkan godhadhuuf naan kennu inni nama biraa qabatee kan biraa jaallatatee hin beeku isaati kanatti baay'ee rakkoodha waaqa. Innaa achii booddee namni birrii siin kennu hin jiru namni si jajjabeessu hin jiru namni si gorsu hin jiru abbaa manaa kiyyattee ta'es ta'uu haa baatus jetteetuma hin jiraadhaan ta'es ta'uu haa baatus jedheetuma hin jiraadha malee birrii kan isaatiin waan hin godhadhu hin jiru iddoo hojiitii immoo ji'aan birrii 2000 nu ergiti. Innaa ji'aan 2000 nu ergiti. Achii booddee iddoo hojii sana 2000 yeroo isheen naa ergitu ittiin mana ittiin waan mana keessaa nan bitadha kaa jechuun, amma ji'a afuriin hojjedha waan ta'eef, amma ji'a afurii sanatti birrii ji'a afurii saniitiin hojii faabrikaa hojjechaa ture sana naa ergite hojjedhee, bakka ji'a afur koo gaafa dhumu hojiitti deebi'uu waan hin qabuufin hojiitti deebi'e. Maaliif, waan manaa koo amanadhee birrii hojii kontiraaksharii hojjeta, birrii gahaa argata, yeroo sana birrii bareedaa argata. Garuu kan si waan ani hin hawwillee osoo hin nyaatiin mucaan kun dhalateedha. Harki isaa kun amma waan ani nyaatiin hawwi sana hin nyaanne mucaan kan dhalate. Dhugaa sin jedha. Innaa baay'ee